Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa kun qophii nu waliin OBN dhimmoota jajjaboo namoota biyya kanaaf hojii jajjaboo hojjetan kan irratti affeeree muuxannoo mudannoo isaanii isiniif qoodudha. Qophii keenya nu waliin har'aatiinis nama jabaa keessattuu ogummaa garaagaraa ogummaa bishaaniitiin kan isaan beekamanii biyya kana qorannoo bishaan irratti taasisaniin hojii jabaa hojjetaniitii jiru. Isaan alas akka mootummaa naannoo Oromiyaatti pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa ta'uudhaanis tajaajilaniitii jiru. Isaan alattis ministeera geejjibaa fi kominikeeshinii ta'uudhaanis biyya kana tajaajilaniitii jiru. Kan biraa immoo ministeera saayinsii fi teekinooloojii biyya kanaa nama turanidha. Obbo Juunaddiin Saaddotii baga nagahaan dhuftanii anaa dhufu isiniin jedheetii jira. Galatoomuu kan ulfaadha. Tole. Dhiyeenya kana ministeera muummee waliin daawwannaadhaaf karaa Baalee kana turtanii keessattuu daawwannaa kana irratti kan hirmaatan hooggantoota biyya kana bulchaatii turan sadarkaa naannootti sadarkaa garaagaraa irraa kan turedha. Mee dhimmi jabduun Baaleetti walitti isin fide maal ture? Ani Oromiyaa qofa osoo hin ta'in Itoophiyaa daangaatti Eertiraa amma jirtu tanas dabalatee Mitswaarraa kaasee haga Mooyyaaleetti deemee hojjedhee nama turedha. Muuxannoo biyya tana beekuudhaaf carraa hin qaba. Carraa argadheera. So wanna nun argine nama arguu danda'anidha. Muummichi ministeeraa amma biyya hoogganaa jiran. Bareedumsa biyyaa haa ta'u, hawwata biyyaa haa ta'u, qabeenya uumamaa haa ta'u, qabeenya uumamaatii fi hawwatiinsa biyyattiin lafattiin qabdu walitti fiduudhaan misooma gurguddaa fiduu akkaataa itti danda'amu yaaduun ilaaluun isaanii ka ajaa'ibaati. Aadaan siyaasaa biyya keenyaa keessatti hooggansi yeroo garaagaraatti biyya tajaajilaatii ture akkatti walitti dhufeetoo waa'ee biyyaa waa'ee misoomaa haasawuun kun hin turre. Kan ammaa kun isin akkaataa kanaan walitti dhuftanii waa'ee misooma biyyaa fi karaa fuulduraatti biyyi tun maal ta'uu qabdii kan jedhu kun dhaloonni maalirraa barataa jettu? Nuti beeki sirna gadaa keessa turre gadarraa dhufne. Gadaa keessatti dorgommiin taayitaa hin jiru. Gadaan sirna ofii eeggateet deema. Abbaan gadaa sirna yeroo isaa san xumuru malee akka asitti kudeetaa maali jedhamu kan hin jiru. So nuti akka dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromootti jalqaba waggaa walitti dhufnu uummanni Oromoo kuni rakkoo siyaasaa, rakkoo hawaasummaa, rakkoo diinagdee keessa ture. San keessa akkamitti bayaa kan ture. So achi keessatti nu keessattis qabsoon hin jiru jechuu hin dandeettu. Qabsoon yoo jiraate illee garaan keenya ilmaan abbaa gadaa ta'uudhaan aadaa gadaatirraa, aadaa jaarsummaatiirraa, aadaa araaramaatirraa, aadaa walii dhiisuu fi irra walii darbuutirraa kana keessa waan dhufneef homa tokko nu jidduu rakkoon tokko hin jiru. Amma immoo carraan kun yoggaa dhufee jedhu gammachuudhaan hoogganaa keenya ka biyya Oromiyaa qofa osoo hin ta'in biyyattii guutuu hoogganuu wajjin teennee mari'achuun carraa guddaadha. Nama boonsa. Dhaloota dhufuufis barnoota guddaa kenna. Taayitaa wal harkaa fuudhu dhawaataan sababa adda addaatiin waan dhufu keessatti mootummaanis yoo jijjiirame mootummaa yoo jechuun nama tokko jechuu kiyyaame sirnichi yoo jijjiirame paartiin tokko yoo taayitaa gadi lakkisee karaa nagayaatiin taayitaa dabarsee kenne ka dhufus karaa nagayaatiin qawween odoo hin ta'in dorgommiin odoo hin ta'in jeequmsaan odoo hin ta'in dhiiga lolaasuun odoo hin ta'in karaa nagayaatiin wal harkaa fuudhanii yoggaa dabarsee biyyi hin guddatti biyyi hin misoomti diinagdeen manca'u hin jiru namni lubbuun badu hin jiru dargaggeessi keenyan dhumu duubatti hafiinsa sun duubatti nama deebisa. Dhaloonni dhumuun eeganaa immoo diinagdeen manca'uun duubatti nama deebisa. Kanarraa karaa ifa ta'een wal harkaa fuudhinsi dhufuun isaa gaariidha. Mariin kunis namoonni buleeyyiin
Oromiyaallee bulchinee sadarkaa adda addaatirra turree amma mootu hoggansa haarawaa akka Oromiyaatti kabajamoo obbo Shimallis wajjin akka guutuu Itoophiyaatti kabajamoo Dooktar Abiy wajjin teennee mari'achuu danda'uun nuufi carraa guddaadha gammachuu guddaadha ittiin boonnaa jara kana sadarkaa adda addaatitti wajjin hojjennee turre duraanillee wajjin hojjennee jirra ammas immootu yaada keenyas nullee ibsachuudhaaf yaada isaanillee mul'annaa isaanillee qoodachuudhaaf carraan akkanaa kun argamuun baay'ee waan nama gammachiisudha namni biyyillee barachuu qabdi warri qawwee qabatee sababa adda addaatiin ittis fakkaatee yookiin ittis amanee sadarkaa adda addaatitti socho'aa jiru uf laaluu qaba biyya tana tasgabbeessuu qabna biyyi tun sirna diimokiraasii jaarraa meeqa dura ijaarame qabna diimokiraasii akka amma diimokiraasiin eessaa dhufee jedhame Giriik irraa dhufee jedhama kan Giriik waan caalu qabna miti waan akkanaa kana namni galatoonfachuu appreciate godhuu dinqisiifachuudhaa fi ka ofii godhuu oowun godhuu ka ofii godhee keessatti galchuu Amaarris Tigreenis nus aadaa Aksuum fudhannee ofitti galchinee jirra Aksuumi masarata mootummaa Itoophiyaa mootummaa Habashaa ta'e qaama keenya aadaa keenya eega jenne Aksuum amma Maqaleen amma Gondar amma Baahirdaar amma aadaa keenya aadaa sirna gadaa fudhachuu qaba ka isaati nu tokko eega jenne tokkummaan biyyaa ka jedhamu tokkummaa aadaa tokkummaa siyaasaa tokkummaa seenaa jallate qajeelchuudhaan seenaa kiyya beekamuu qaba seenaa kiyya irratti maaliif hinaaffaan ka'a ani utti hinaafne zamana masaafinti yuunivarsiitii qara'ee zamana masaafinti kitaaba meeqa irratti qara'ee as ga'e aadaa kiyyaa miti seenaa kiyyaa miti jedhee gatuu qaba eega Itoophiyaan tokko taate tokkummaan Itoophiyaa kana tokkummaan ka dhufu sinerjii kanaan wal fudhachuu qabna wal qixxummaadhaaf deemu qabna Oromoon saba bal'aadha Oromoon akka nama hundaayyuu ammatu akka nama hundaayyuu keessummeessu sammuudhaan qalbii qaamaan akka inni keessummeessu namni hunduu haaluu hin danda'u Oromoon dhiphaadha maali ka jedhu kun wanna bututaa wanna tortoraa wanna Oromoo hin fakkaannedha no Oromoon sabaaf sablammiin Itoophiyaa keessa jirtu hundi Oromiyaa keessa jirti yeroo ammaa kana tokko isaanii tuqamanii hin beekan so daayinaamizimii kana hubannee biyyi kun akka itti wal fudhatuu danda'u irratti barnoota guddaadha jaalleewwan gara naannoo biraatirraa warra Tigraay irraa namni kabajamaan Leetinaa Jeneraal Saadqaan Gabratinsaa'ee nu wajjin turanii akkasumas qabsaayaa Geetaachoo Raddaa nu wajjin ture ministeera masnoo fi gammoojjii kan jedhamu kun Dr. Abrahaam nu wajjin ture naannoo Amaaraatirrallee namoonni adda addaa turanii jiru achi keessa namni Silxee jira namni Guraagee jiraachuu danda'a akkasitti illee ilaalle namoonni ija buqabsootiin qofa ilaale so namni kun hundi isaa walitti dhufuun Itoophiyaa ijaaruu barbaannu fakkaattiidha waltajjiin amma baal irratti deemsi daawwannaan midhaan wajjin nyaachuun waliin haasa'uun waliin taphachuun kuni Itoophiyaa ijaaruu barbaannu kanaadha Itoophiyaa namni tokko keessaa duubatti hafi akka hin taane barbaannadha kanaaf baay'ee barnoota guddaa kennaa jechuu barbaade. Marii keessan kan soofumaritti taasistanii irratti yaada garaagaraa yaada jajjabootu ture. Kuuwwan baalee dhufee beekaa garuu akkaataa kanaan hin hubanne baalee kan jedhamfaatu ture. Kan duraanii caala ifteenatti mul'atte kan jedhe faa tureeti jira. Isin immoo sababa hojiitiinis yeroo garaagaraatti baales iddoo garaagaraas turtaniiti jirtu. Obbo Juunaddiin himee baalee ibsaa yoo jedhan akkamiin ibsu? Baalee uummanni illee bareeda, lafti illee bareeda, gaarri illee bishaan illee bareeda, bosonni illee bareeda, ka ajaa'ibaati bosonnis. Even bineensi bosonallee addunyaan dhufee kalaaluudha baay'ee bareeda beektaa kanaa. Fi bareedumsi kun amma muummichi ministeeraa akkaataa isaan itti ibsan nu waliigala bareedumsa isaa kana laalaa turre gadamsa yoo laallu bosona harannaa bulluqi yoo laallu tullu diimtuu gaara saannatee gubbaa jirtu san dhaqnee yoo irra dhaabannu ajaa'iba gara hundaan argita gadi laaltu Ogaadeenis ilaaluu dandeetta akkana ol laaltu
guutuu haga Cilaalootti si dhoogga malee haga Shawaatitti illee ol laaluu dandeetta. Hararis haga gaaraa mul'ataatti ilaaluu dandeetta. Gaara sanirra dhaabatte gaara ajaa'ibaati. Kana hin beekne garuu akkaataa muummichi ministeeraa itti mul'isuuf yaalii godhan kuni gaarri kun kan irra deemameetuma gamaa gamanaan irra dabrinu qofa odoo hin ta'in tuuristiin dhufee irra taa'ee keessa taa'ee qorra san keessatti mana ho'aa keessa taa'ee addunyaa daawwachuu kitaaba barreessuu riisarchii adda addaa qorannaa adda addaa adeemsisuu akka danda'utti ilaaluu isaanii tokko kan lammaffaa bosona keenya keessa gaara kana keessa albuudatu jira. Albuudni kun tokko tokko akka waliigalaatitti hin jira jedhamee kan shakkamudha. Garuu kun qoratamuu akka danda'uuf amma carraan banamee jira. Amma ilaalamee jira. Fakkeenyaaf liitiyeem waan jedhamu rare earth minerals ka amma baatiriidhaaf barbaadamu kun minaalbaat baali keessa gaarreen kana keessa hin jira jennee yaadna. Wanni kun qorannaadhaaf ija bana. Faranjoonni kun tuuristii faranjii kun yoo biyya keessa deemu daawwan namaaf bosonaa fi simbirree fi gaara fi maalii footoo kaaseetii miti ka deemu. Waan birallee ilaala. Kunillee beekamuu qaba. Shakkinee of eeggannaa godhuu qabna. Nullee mootu qorattoonni keenya bal'inaan akka keessa deemanii albuudota adda addaa inarjiidhaaf kan barbaachisan jiru. Waan adda addaatiif illee indastiriidhaaf illee kan barbaachisan jiru kanaan. Gara seenatii yoo ilaalle madda walaabuun kaapitaala Oromoo ture jaarraa 16ffaa keessa achitti gadaan tumame gadaa achirraa fudhateet namni hunduu gara Booranaa ka galus gara Shawaatti ka galus gara Harargee ka galus ka Baalee keessatti hafus akkasitti seenaa kana tu Baalee keessatti jira jechuudha. Zamana sa'aanatti immoo waggaa 1000 dura Dirree Sheekanaa Huseentu jira jechuudha. Dirree Sheekanaa Huseen aadaa guddaa of keessaa qaba. Aadaa sirna muudaa qaba. Aadaa sirna kadhannaa qaba. Aadaa sirna eebbaa qaba. Mootummaa haga ga'utti eebbisan du'aayii godhan. Holqa bareedaa kanallee walitti qabatee waan guddaadha. Baalee gara aadaatiin illee gara seenaatiin illee gara qabeenya uumamaatiif teessuma lafaatiin illee baay'ee bareeda jechuu barbaadeeti. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed ol ka'iinsi Itoophiyaa akkasumas itti galli Itoophiyaa bishaanii jedhu. Isin immoo akka ogeessa bishaanii tokkootti kanamee akkamiin ibsitu? Kun maal jechuudha? Egeree Itoophiyaa keessatti qaamni bishaanii gahee maal qabaa jettu? Muummichi ministeeraa yoo akkas jedhan na dinqisiisa. An akka itti hubadhu akka waan onnee kiyya keessa dubbataniiti. Xiqqoo marii soofumara irratti illee kaasuudhaaf yaalii godhee jira. Itoophiyaan duubatti wanni hafteef bishaanii fi biyyee wal argisiisuu dadhabuudhaan zamana dheeraadhaaf waggaa 2000 waggaa 3000 rooba eeggatanii rooba qofaan midhaan oomishuudhaan biyyee tana biyyee qabnu tana biyyeen teenna amma soil maappii addunyaa baaftee odoo laaltee biyyeen teenna tun baay'ee biyyee bareedduu fertilitiidhaan biyyee beekamtu. Godinarraa godinarratti aanarraa aanatti naannoorraa naannootti garaagarummaan hin jiru jechuu kiyyaan. Garuu overall yoo laaltu biyyee baay'ee bareedaadha kan qabu. Kanarratti saayintistoonni waa'ee biyyee qoratan waa guddaa dubbachuu danda'an. Garuu biyyee tana immoo eegumsi hin godhamuuf. Bar anaaf sillee biyya irraa uumamne. Yoo Aadamiif Hawwaan biyya irraa uumaman nullee biyya irraa uumamne. Deebinee itti gallus maaliin biyya itti galla. Akkanuma akkanaa miti. Biyyee tana garuu kabajaan goonuuf. Ta keessatti awwaalamnu yoo duun kabajaan goonuuf eegumsan goonuuf akkuma feene qonna akkuma feene dheechifna marga isirraa margu muka isirraa biqilus akkuma feenetti irraa cirri. Gaafa kana goonu biyyeen tun rooban haa ta'u bubbeen haa ta'u socho'iinsa lafaatiin haa ta'u waan adda addaatiin sigigaattee dhiqamtee baddi. Gaafa biyyeen badde nu banne jechuudha. Beelli gara kaabaatti irra deddeebi'ee ga'u kun sababni isaa tokko kan oomishni amma hanqate timaatimiin gatiin isaa ol bahee xaafiin 15,000 seente
maali jedhamu kun hundi isaa gadi deebi'a. Oomishni kun yoo tokkoffaa eessa dhaqa? Biyya alaa deemuun dura magaalaa Itoophiyaa guuta. Magaalaan hundi oomishni hin jira jechuudha. Oomishni yoo ga'e gatiin isaa hin kufa jechuullee yoo baanne gatiin gadi bu'a. Tokko kana. Lammaffaa biyya alaatitti ergina. Primary crops jedhamanii isaan kana primary commodity ta'ee biyya alaatitti deemee sharafa biyya alaa argamsiisa. Sharafni biyya alaa infrastructure ittiin ijaarra. Karaa ittiin ijaarra. Dildila gugurdaa ittiin ijaarra. Baabura ittiin ijaarra. Kun yoo ijaarre immoo ummata walitti fida. Misooma baasa. Albuuda baasa. Industirii ijaarsisa. Manufacturing industry. So kana waan ta'eef guddinni Itoophiyaa dhugumatti yoo dubbanne faaktarii kana lamaan biyyeef bishaan walitti fiduudhaan jijjiirama guddaa hagana jedhamee yaadamne kun Oromiyaa keessatti qofa odoo hin ta'in amma Ogaadeen fudhadhu. Raayituu irraa kaaftee Lower Baalee gammoojjii Baaleetii irraa kaaftee hanga Ferfeeritti laga Waabee laga Gannaalee bishaan lafa jala guddatu jira amma Ogaadeen. Akkuma boba'aan hin jira jennu kan bishaan lafa jala illee jira. Kana baafnee irrigeeshiniidhaan yookiin jallisiidhaan bakka hunda yoo obaafne oomisha achirraa dhufuu danda'u lafaa gana bal'atu kana keessa yaaduu dandeetta jechuu barbaadeeti. Kun Affaarittis ta'uu danda'a, Banishaangulittis ta'uu danda'a, Gaambeellaa jalqabamee iyyuu jira. Bakkee hundatti uummatoota kibbaa keessatti, uummata kibba lixaa keessatti hojiin gugurdaan akkanaa yoo hojjetame oomisha gugurdaatu biyya addunyaatti gadi ba'uuf deemaa jira. Kana guddinni suni bishaaniif biyyee yoo jedhamu jechuudha. Amma immoo fedhiin uummataa sanirra darbee hulaa galaanaatis nu barbaachisaadha. Mee gaaffiin hulaa galaanaa uummataa kun akkamiin galma ga'uu danda'a jettusi? Dubbii guddaa kaafte amma. Okay. Itoophiyaan rakkoo isii keessa tureen lafoota isiidhaa zamana tokko seenaa keessatti isiin bulchaa turte harkaa fudhatameera. Harkaa fudhatameen immoo sababni isaa tokkoffaa rakkoo keessatti. Rakkoo as jiru hiikuu dadhabuudhaan. Diinni alaa lammaffaadha. Akka ati dadhabdee homaa godhuu hin dandeenye warri fedhu jira. Ollaan hamaan tokko tokkos hin jira. Ka ollaa hin ta'in immoo ka fagoodhaa dhufee Afrikaa gabroonfatee koloneeffatee tures ammallee karaa harka lafa jalaatiin Afrikaan kun namni gurraachi kun dadhabaa ta'ee akka hafu warri fedhu hin jira. Kana beekuu qabu. Haala yoo laallu jechuudha. Haala kana odoon hubanne kophamatti waa'ee galaana diimaa qofa haasa'uu hin dandeenyu. At one time lafti har'a galaanni gara Somaalilaandiitiin mul'atu poortiin yookiin hulaa bishaanii Zeeyilaa jedhamu Hararin jala ture. So Amir Abdullaahiin achiin fayyadamaa ture. Ka Itoophiyaa akka ta'e warri Somaalilaand illee har'alleen haala. Yeroo anu ministeera geejjibaa fi qunnamtii yookiin koominikeeshinii ture yeroo 2-3 achi deddeebi'uudhaaf carraa argadhee jira. Barbaraas hin beeka. Hargeysa illee hin beeka. Iddoo adda addaa illee lallaaluudhaaf na daawwachiisanii jiru. Isaan kanaan jedhan Zeeyilaa tana maaliif fudhannee naan jedhan. Zeeyilaa fudhachuu Zeeyilaa is your port jedhaniin nu gaafataniiru. Maaf itti deemamuu dadhabe yeroo san? Gaafii guddaadha. Isaan ka barbaadan Itoophiyaan beekumtii akka kennituuf barbaadu. Biyyi tokko yoo bilisummaa barbaadu biyyi ollaa tokko at least biyyi ollaa tokko yoo lamallee ta'uu baate biyyi ollaa tokko bilisummaa biyya saniitiif akka beekumtii yoo kenneefi addunyaan guutuun sanirraa itti aansee beekumtii kennuufii danda'a jechuudha. So sababa saniin kana hin barbaadu isaan. Kana barbaachuu irratti nuti immoo muummichi ministeeraa yeroo san ture
beekumtii Eertiraa akka kennitetti nuufillee nu kenni. Eertiraan eessummaan kee waan ta'aniif kenniteefi nummootu waan sanii eessummaan kee hin ta'iniif nu dhooggattee jedhanii hagana dubbatan. Pireezidaantii yeroo san jiru kaabineen isaanii yeroo san jiru jechuudha. So amma sochiin kun jalqabamee jira. Somaalilaandiin ummanni isaallee ummata Yisaaq. Ummanni Yisaaq kunoo haga ejersa goorootti haga kunoo Itoophiyaa keessa ollaa waliin jirra. Jaarsoon wal fuudhee jira. Harargee bahaati wal keessa jira. Saayikolojiin xiinsammuun namaallee walii qaba tokko. So kanaaf kun hojiin jalqabame akka jirutti ta'e traditionally kan beekamu Eertiraa wajjin wal qabatee garba diimaa kana ilaalchisee haalli jiru gara siyaasatiin bara dheeraadhaaf waggoottan minaalbaata 1,000 ol ta'aniif gaafa Eertiraan haga waggaa 30 dura nurraa baatutti kuni lafa Itoophiyaati. Daangaa Itoophiyaati. Daangaan Itoophiyaa galaana diimaadha. Ka jedhu kun seenallee hin beekama. Gama siyaasatillee addunyaallee hin beeka. Namni hunduu hin beeka. Rakkoon keenna akkasiin jedhe rakkoo keessatti. Rakkoon keessaa wal ammachuu dadhabuu, wal fudhachuu dadhabuudha. Ummata naannawa san jiru amma ummanni sun Affaar yookiin Somaalee afaan Somaalee dubbata yookiin afaan Affaar dubbata. Ummata kana walqixxummaatti fudhatteertaati tokkoffaa. Naa walqixa jettee as namni baddaa Finfinnee keessa taa'u, Gondar keessa taa'u, Dasee keessa taa'u kun ummata kiyyaa anaa wajjin walqixa mirga qaba jettee fudhattee beektaa kan jedhu. Yoo kanan fudhanne ummanni kun sammuudhaan ay bishaan kana barbaadan malee gara galaana diimaa kan achi bahuu barbaadaniiti malee ana nan barbaadanii kan jedhu ilaalcha fudhachuudhaan garam dheessa warra biraa warra isa deeggaru warra isa kabajutti harka kennata jechuudha. Kanaadha wanni ta'u. Dheengadda arginee irraa waan Somaaliyaa wajjin godhame. Hangamittuu mootummaan Isaayyaasii fi mootummaan Alsiisii kan Masriidha. Hangamittuu fiiganii Somaaliyaa wajjin waan adda addaa godhuudhaaf yaaliin godhame namni hunduu ka beekudha. Namni hunduu quba qaba. So therefore hojiin guddaan ammallee ani jedhu qawwee qabatanii gaara keessa fiiguu yookiin holqa keessa olii gadi shulluk jechuun homaa faayidaan qabu. Tokkoffaa walitti haa dubbannu. Itoophiyaa haaraa, Itoophiyaa gameetti, Itoophiyaa jabduu, cimtuu hin ijaarra yoo jenne taate tokko gaaffii tokko malee haal duree tokko malee walqixxummaa sabaaf sablammii Itoophiyaa kana guutuu isaa amannee fudhachuudha. Sabaaf sablammii san keessaa muummicha ministeeraa waan ta'eef, pireezidaantii biyya Itoophiyaa waan ta'eef maaliif garaan nu ciniina? Maaliif garaan nu dhukkuba? Waa'ee Libna Dingil, Galaawudiyoos, Yohaannis nugusa biyya tanaa yoo ta'u, okay? Yoo san garaan si ciniinu har'a Abiy yookiin mootummaa yookiin immoo namni biraa waan ta'eef maaliif garaan nama dhukkubaadha? Maaliif sochii kun faallaan ta'u kun walqixxummaa san fudhannee jirra? Wal amannee jirra? So rakkoon kana gaafa duraa sanis amma fakkeenyaaf Eertiraan maaliif fottoquudhaaf carraa argatte ka jedhu gaafa Xaaliyaaniin lola Adwaa adeemsiftu injifanneerra. Lola guyyaa tokkootiin guyyaa lama amiti ka waraana. Guyyaa tokkotti ka cabde Xaaliyaaniin. Xaaliyaaniin cabdee deebitee Asmaraa diriirfattee biila fiiteetti. Miniliik gatee deebi'e. Maaliif gatee deebi'e? Bu'uurri siyaasaan Eertiraan lakkooftu takkittii tana malee Eertiraan Itoophiyaa irraa maal garaagarummaa qabdi? Ani lafa Eertiraa keessas deemee
bishaan barbaaduudhaaf hojjedhee jira. Awraajjaa Akaala Guzaay ka jedhamu uummata keenya ka Tigraay kanarraa garaagarummaan qabu. Mandafaraan garaagarummaan qabu. Adiqayyi Sanaafe kun hundi isaa garaagarummaan qabu. Tokkuma fuulli isaanillee dhaabanni isaanillee afaan isaanillee haga Asmaraa ga'utti uummata kana gatee isatu deebi'e. Achirraa ka'e. So rakkoon Eertiraallee yoo laallu amma kana as deebiti moo as hin deebitu ka jedhu ishuu biraa ta'e Eertiraan kan arguu qabdus tokko seenaa waggaa 100 waggaa 1000 gatteet Taminilikii as uumamte sanitti fayyadamte biyyi kun biyya dukkanaatii hiyyeeyyiidhaa gurraachaa hin barannee nu xaaliyaanin nu leenjisee maalii ka jedhu perceptionii Eurocentric colonial mindsetii xaaliyaanii itti feeten qabsoo jalqaban. Kanaadha wanni isaan hojjetanii amma fottoqaniiru. Garuu mee haaluma fottoqii kanarratti fi akkaataa Itoophiyaan hulaa galaanaa ittiin dhabdee hawaasni shiratu jiraa jedha. Kanammoo maal laaletii kaartadhuma Itoophiyaa ammaa fi kan Eertiraa kana laaleet gargar qarqara galaanatiin soqamee haga Jibuutii gahutti itti yaadamee shirumaan Itoophiyaan akka ulaa galaanaa hin arganne taasifamee kana duuba icitii biraatu jira jedha hawaasni. Icitii kana beektuu laata isin? Akkaataa namni yaadessanitti beekuu dhiisuu hin danda'a. Garuu wanna beekuu xaaliyaaniin kaartaa kana isituyyuu hojjete xaaliyaanii kaartaa xaaliyaaniin hojjete san irratti hundoofteeti Eertiraan footoo asabillee kiyya kan jettu. Haa ta'u malee san irratti mormiin hin jira. Mormiin adda addaa namoonni adda addaa warri seenaa adda addaa wanni kaasan hin jira. Even sanillee yoo ta'e nuyi seenaa waggaa 100tiin seenaa waggaa 1000 addunyaan nu laaluu qabaadha. Seenaa waggaa 100tii ka xaaliyaaniin dhuftee kaartaa kana sarartee kan hojjette. Tokko biyyi Masrii jedhamtu tuni dhugumatti ani biyyoota Arabaa kan biraatillee hin jedhu biyyi Masrii jedhamtu tun biyyi Itoophiyaa tun akka nagaan arganne dabraa dabareedhaan dhaamsan sirriitti hojjetaa jiran. Sochii Eertiraa kana duuba isaantu ture. Jalqabarraa paartii Shaabiyaa kana kan leenjise, kan hidhachiise, kan da'oo ta'eef, kan daggala ta'eef isaan. Ammallee isaan. Isaan immoo maaliif? Itoophiyaan gara galaana diimaatti yoo baate, diinagdee ho'aa yoo ijaaruu dandeette, gara addunyaatti illee waan baatuuf humna argachaa deemtedha. Tokko kan ikoonomiin isii hin fooyya'aadha. Lammaffaa galaana diimaatti Itoophiyaan yoo asii achi baate yoo lolli wayii ka'e yoo Masriin Itoophiyaa irratti lola kaasuu barbaadde Itoophiyaan galaana diimaa irratti sochii Masriin gootu to'achuu dandeetti. Kana jechuun maal jechuudha? Biyyi Masriidha booyii Suwiz jedhamutu jira. Suwiz kaanaal. Suwiz kaanaal san irraa Masriin waggaatti biliyoona doolaara hedduu galii argatti. Yoo Itoophiyaan as dhaabatte immoo haalli kun isiin yoo Itoophiyaa irratti rakkoo ka uumtu taate Itoophiyaan immoo kana irratti tarkaanfii fudhachuu dandeetti jechuudhaan Itoophiyaan akka galaana diimatti hin kaloof nama nurratti ijaarte. Namni isiin nurratti ijaarte kun immoo obboleeyyan keenya. Tokko kan duratti siin jedhe ala qofa odoo hin ta'in keessa keenya haa laallu wanni jedhuuf kanaaf. Obboleeyyan kun ummanni Affaar, ummanni Iisaa, ummanni Isaaq kunoo haga dirree dhawaa jiran, kunoo haga as ejersa goorootti jiran ummata keenya. Ummata kana wajjin nu tokkummaa sabummaa, walqixxummaa sabummaa yoo uumne diinaaf hulaa saaqamee sirna abbaa lafaatiin sirna dictatorshipidhaan biyya tana cunqursaa ture biyyi tun akka xalaata godhattu ummannummaan isii akka xalaatummaan itti garagalu kan godhe nuyi
mootummaalee duraan dabran. So kana keessaa bahuu qabu. Diignee cabsinee seenaa durii kana keessa cabsinee baane ummanni kun qaama keenna jennee ofitti qabnee diina alaa nutti aggaamu yeroo hunda nutti aggaamu san qawwee harkaa fudhachuu qabu. Galatooma. Kan biraa afgaaffii kanaan dura OBN waliin gootaniif Oromoo kan miidhu Itoophiyaa kan miidhu sabboonummaa osoo hin taane finxaaleessummaatu Oromoo diigaa jettan. Isiniif sabboonummaan maali? Sabboonummaan akkuma salphaatti dubbachuudhaaf sabboonummaan saba ofii jaalachuudha. Eenyummaa ofiitti boonudha. Maalummaa ofiitti boonudha. Lafa keetitti, qabeenya keetitti boonudha. Sabboonummaan afaan kee, aadaa kee odoon harcaafne waan ati qabdu sirna gadaatirraa jalqabdee hunda isaa odoon harcaafne isa amma mootummaan naannoo Oromiyaa kan godhaa jiru. Aadaa haaromsuu, aadaa cimsuu waan duraan hin beekne as baasuu qorannaa irratti hundaa'anii baasanii qaama mootummaa godhuu fakkeenyaaf caasa mana murtii ammayyaa odoo jiru haga gandaatitti diriirfamee jira sirna gadaati. Wanni akkasiisan fiduudhaan aadaa keetitti deebi'uudhaan humna guddaa sii ta'a jechuudha. Na sabboonummaan kana sabboonummaan jira amma sabboonummaan qabatamaadhaan jira. Sabboonummaan akka itti argitu lafa keenya misoomsaa jira, aadaa keenya misoomsaa jira, eenyummaa kee misoomsaa jira. Muummichi ministeeraa biyya bulchuu gadi bahee televezyiinii Itoophiyaa mataa gubbaa taa'ee afaan Oromootiin akka loqoda jimmaatiin bareechee dubbataa jira. Sabboonummaan kana akka yookaan Oromiyaatti jedhaa sabboonummaan gurraacha gaarreen qabu kana sabboonummaa jechuudha. Sissit uftaatee bulchita biyya keeti. Waayinaan maal rakkoon isaa? Ittiin qaanofnu wanni itti qaanofnu hin jiru akka gaariitti. Kana jechuun immoo sabboonummaa qabaachuu jechuun saba biraa cunqursuu, saba biraa jibbuu, saba biraa buqqisuu, saba biraa ari'uu kanaa miti. No kan jedhaa jiru saboota fi sablammoota biyya tanaa hundaa fi ollaa keenya jiran ufitti qabachuu dhabuudhaan ilaalcha uf tuulummaatii fi ilaalcha nafxanyummaatiin maaltu nutti dhufe? Aarsaa guddaa kafalaa jirra kunoo galaana diimaa kan ittiin dhabne. An warri alaa shira nurratti hojjanne hin jedhu jira garuu isaan lammaffaadha. Sabboonummaan haala kanaan hubatame nama biraa miidhuu odoo hin taane waliin jiraachuu, waliin ijaaramee, waliin guddachuu, waliin duroomuu, waliin gadi aantummaa sabni adiin, ummanni adiin Afrika irratti fe'e cabsee keessaa bahuun waan guddaadha jedhee yaada. Sabboonummaan Oromoo erga sadarkaa kanarraa gahe maaltu qawwee nama kaasisaa ammatti? Isa ka gaaffii kan namatti ta'u isaadha. Seenaa siyaasaa Oromoo wajjin wal qabatee humni amma socho'u kun haalli duraan gaafa qabsoon jalqabamu turee fi haalli amma jiru tokkodha. Eenyu lollaa, eenyu waraannaa ka jedhu kun diinagdeen as waraanamu kunis kanuma Oromoo, ka achi as waraanus kanuma Oromoo, ka asii achi waraanus kanuma Oromooti. Kanuma Itoophiyaati hundi isaatu. So kana dhiifne waltajjiin nagayaa uumame namni hundi xiinsammuudhaan gattaa'ee qalbiidhaan gattaa'ee mari'atee carraa biyyi tuni biyya guddoodhaa qabeenyi isii keessa jirus guddaa waan ta'eef nama hundaafuu hin ga'a. Taa'itallee nama hundaafuu hin ga'a. Dhaloonni uf dura dhalatu keessallee ka amma jiru keessallee ka dhaqqabee taa'itarra ba'uu hin jiru. Taa'itallee gaadhatu jira. Taa'itaan kun muummicha ministeeraa ta'uu qofaa miti. Hiyyummaa cabsuudhaaf duubattaafummaa ummanni gurraachi yaaduu hin danda'u jaldeessarraa garaagarummaan qabu jettee faranjiin nu tuffattee nutti tufaa baate. Keessaa baanee nu nama taanee biyya misoomsinee biyya duroomsinee akka chaayinaan duroomtetti. Chaayinaan akkoo siyaasaa poolitikaa bara 1949tti ajijjiirtu malee misooma ka jalqabe 1979tti jalqabe. Deng Xiaoping nama jedhamu pireezidaantii isaaniitu jalqabe. Haaromsa amma akkatti ol baatee addunyaa liqimsiteen kana jechuudha. So
maali dhiigni isii keessa yaa'uuf dhiigni nu keessa yaa'u tokkoo miti. So kanaafuu nuyi ufitti adeemnu uf keessa kennaa sakattaanu kan jedhuudhaan an waggaa dheeraa siyaasa keessa ture bara 68 irraa jalqabee siyaasama keessa ture. Qaxxitaa siyaasallee ta'uu baatu sochii siyaasaa fi qalbii siyaasaa keessa ture jira. Hojii mootummaa keessattis hojjechuudhaaf yaalii godheera. Biyya tana keessatti rakkollee makkollee argee jira. Haa ta'u malee muuxannoon ani argadhe maali biyyi kun wal fudhachuu danda'uu qabnaadha. Ani gara qawwee wanni nu geessu hin jiru. I truly believe dhuguma qalbii kiyyarra maal inni qab mirga sabaa ama mirga sabaa dhiituun hin jiraayi biyya tana keessa. Mirga eenyutu dhiitame? Mirga Amaaraatu dhiitame. Ummanni Amaaraa taayitarra hin jiru. Ummanni Amaaraa naannoo ofii misoomsaa hin jiru. Ummanni Tigraay akka Tigraayitti Tigraay misooman argatiin jedhee mootummaan kun murteessee jira. Gara siyaasatiin yaada wal bira tare yaada walii galuu dhabee akkana faallaa wal jala tare isa haqa jelfannu. Inni moo qawweedhaan osoo hin ta'in teennee haa mari'annu. Mariidhaan haa hiiknu. Waggaa tokko ji'a tokko wal waraanurra waggaa 10 wal morminee misoomni odoo deemu. Sochiin odoo deemu. Guddinni odoo deemu. Guddinni odoo hin dhaaban. Waggaa 10 wal mormi biyya akkanatti ijaarama. Biyyi qawweedhaan ijaaramtu. Waan mangistuun ijaara. EPRDF tu diigi. Waan EPRDF hojjete yoo Dr. Abiy immoo yoo diigi biyyi hin badde. Waan jarri sun ijaaree irratti Dr. Abiy fudhatee sadarkaa tokkorraan gahe. Paartiin isaanii biltsiginnaan jechuudha. Akkanatti biyyi dabraa dabareedhaan walirraa fuudhaa garuu irraa gadee odoo hin ta'in tabba gara nama baasutti gara olaanutti akka deemamutti yaadamuu danda'uu qaba kan jedhu. Obbo Juuneddiin Saaddoo pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa duraanii waliin dhimmoota jajjaboo kaasnee waliin mari'annee sadarkaan qabsoo uummata Oromoo irra gahee fi kan biyya kanaa sadarkaa kamitti cehe kan jedhu nuuf kaastan yaada cimaadha kan nuuf kaastanii guddaa isin galatoomfannaa horaa bulaa deebana isiniin jedha. Galatooma. Daawwattoota keenya qophii keenyaan waliin torbee kanaaf karoorfannee isin biraan keenya kanumaan goolomnaa torbee immoo keessummoo birootiin kan walitti deebinu ta'a fayyaa ta'a.